Wayne chaanaalee maaltu mudate? Jechaartu yoona. Arraa YouTubeii maaltu mudate? YouTubeii bilbila keessaniin gaafa fayyadamtanii something went wrong isiniin jedha. Subscriberii keessan akkuma isin argaa jirtan kana isin agarsiisu. Zerodha, duwwaadha. Akkasuma analyticsii keessa gaafa seentanii jettanii oomaa tokko yoo argitanii, liveii gaafa seentanis nama tokko duwwaatu isin jalatti argama. Namni baay'een yoo jiraate, namni baay'een commentiitu barreessu. Garuu isin kan argitan nama tokko qofadha. Maa inni chaanaaliin koo maaltu mudate, rakkoo maaliitu argame jechaartu yoona, dhiphina guddaa keessa jirtu. Garuu hin dhiphatina. Har'aa rakkoo keessoo YouTubeii isa mudateeni technical problemii jechuudha. Technical problemii kana hiikaa jiru. Teamiin YouTubeiidhaa akka irratti hojjetaa jiru beeksisaa jira. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti gara hojiitti, gara regular kan ta'e hojii isaa kaleessaatti hin deebi'a jedhamee abdatamaa jira. Kanaafuu hin dhiphatina, abdiidhaan eegaa. Warri hojjechaa jirtan hojii keessanitti fufaa isiniin jenna. Kun dhaamsa koo isa ariifachiisaadha jechuudha. Galatoomaa. ጀርባህንም ልቅረጽ።